ajaa'iba haasa waafi walaloo artistin hoogoo banaatan inni amata 10 dura walaleeyse yookaanu wallise keeysatti wanni ammata haa jiruufi wanni inni gaafasa wallise qaceellotti wal simata. Laata dhiiroo jara kana rabbiitu fuuldura agarsiisemoo yeroo san irra dhaabbatanii fuuldura shalaganii walaloo san barreessuu danda'an waan hedduu nama dinqisiisaatiifi nama ajaa'ibsiisaati daawwattoota. Waan akka dubbii qalee taate haasa'uuti fakkaatti. Mee kallattu manqara haasawa isaanii haa yaanu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota fi hordoftoota kan daawwachaa jirtan ana obboleessa keessan Hamzaa Sheek Jaabiri. Inshaallahu ta'ala arraan tana wanni nuti irraa haasa'uu deemnu yookaan pirogiraama keenya har'aa tana godhachuu deemnu akkuma haasawa viidiyoo gurraattii keessatti dhageessan. Haasawaa fi walaloo artistuun hoogoo banatan amata 10 dura inni wallise yookaan walaleese akkamitti guyyaa har'aatii wajjin wal qabattee akka waan nama amma argaa haasa'uu jiruu isaaf ta'uu dandeesse waan jedhu irraa hin babal'inaan isiniif. Haasa'uu barbaada daawwattoota qiyyaa fi hordoftoota qiyyaa. Osoo viidiyoon eegalle duratti inshaallah ta'aala namuu gartee salawaata ergamaa rabbi irratti buusaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جاتي غرتي خن غرتي ديري سن دنديني صلى الله عليه وسلم جتني توما غباب ستني برقطن ايغا صلوات ابو فني بودغا ردي بيتين سلامتا بريدا اسن رتي قراو بربادا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته خلت من خرق بيتينيا سين ان شاء الله تعالى ولالونتون يو فغاتي eega gartee YouTube kanarratti gadhiifamtee amata 5 ammoo walaloo amma dalagamtee miti. Long time ago yeroo dheertuu dura dalagamte daawwattootaa fi hordoftoota mee maal ja'a laata dhiiroo haasawni isaa jechuun zamana sanarra dhaabbatee guyyaa arraan tanaa haasawuun waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati mee na waliin dhageeffadha. Rabbi kiya moti kiya jaba kiya sabni kiya dume ni garta kani dakura ni kani sajjesa ni garta kani sachabsa ni kamalam jaysa ni garta Rabbi kiya sabni kiya dume lafe tiya lafe tiya lafe tiya Ya Rabbi nu jalan di sini nu al kade bisyo Biya te nga nu al kade bisyo Rabbi jade siwa jaba jade siwa madde moti jade rabbi jade gomta jade siwa madde o biya te nya anu hakate bisiho huwa kayo rabbi ko nama jala dinne ho biya te nya anu hakate wa kayo to rabbi ko nam jala dinne ho biyate nya anu harkate bisiro oso khala madatin senne dura master hassan dibeta master hassan nam nimbe injiro naman heddu anigarte dink si faddu namagarte Oromoo fillee fuuchara Oromootii fillee nama guddaa nama gartee seenaa Oromoo tan daakamtee diriirsuu danda'u irraa nama tokko hedduun dinqisiifadha hedduun jaaladhaas maastar Hassan yoo na daawwachaa jiraatte maastar salaamata siidhaa beetiin jira maastar Hassan gaafadheetitiin maastar akkamitti Oromoon zamana nuti jirru kana. Karaa tokkorratti deebitee wal dhagahuu dandeessii jennaan jecha gabaabaa tokkoon naa deebisa maastar maal ja'an oromoon afaan isii baruudhaa kalaas
Oromoon afaan Oromoo baruudha. Akkamitti afaan jechuun dubbiin afaanii akkam yemee naayif siin jiin yeroo kana jee. Fakkeenya gabaabaa tokko si'aa godhuu jee. Hagartee Alii Birraan karaa manni abbaa gadaa eeyyisaa jiru isaan itti dannasan jee ulkaanii. Jechuun gaafii isaan gaafachuu jira isaan ammoo itti dannasan. Uummanni wallee wallisu kuni, walliftoonni wallee wallisu kuni, wallee tana keessatti, waliigalaa jirra, wallee tana keessatti dhaamsa wayii dabarfachaa jira. Garuu immoo Oromoon itti daansii itti taphatti. Dhageeffachuu hin dandeenye jechuudha. Afaan walii wallaaluun tanarraa hin anjeet akka dhuga. Fakkeenyaaf amma Alii Saabit ni yaadattan. Kagartee abbaa koo yaa abbaa kiyyaa jiru. Kaasita kana meema kaasita namni daansii itti taphatu. Jechuun kaasita Aliyyi itti gartee gadda ibsachuu jiru isaan bakka takkaa ol kaa'anii irraatti ciran daansii uummata bakka isaan jiran laala. Uummata afaan waliin beene jechuudha. Maastar akkasii karaa gabaabaadhaan afaan walii baruudhaa jedhee gartee nuuf ibse. Ammallee fakkeenyaaf nu hoogoo banaa waan tana akka gartee manzuumaa godheeti baase. Mee uummanni walleedhaan itti lallabe walleen na dhagahuu didanii eemee kara manzuumattiin deebisaa fi haana dhageenii yaada jiruuf kara manzuumatti deebise. Tunis namni isa dhageen jiru. Waan ajaa'ibaati immoo as keessatti haasa. Waa hedduu takka tan gartee jidduu tanatti lola guddaa jiru tokkos isiniif hin fiduu ta'a akka gartee nuti manzuumaa fi gorsa namootan keenyaan dhageeffanne waan nu godhaa jira. Qabaata yoomsanii kadhattuu godhanii ni garta. Ilmaan haadha abbaa jalaa guuranii fedhii isaanii malee ibiddatti oofanii ni garta. Qabeenyi saamamaa jira. Ilmaan haadha abbaa jalaa guuranii fedhii isaanii malee ibiddatti oofanii ni garta. Waan ajaa'ibaati. Ilmaan haadha abbaa jalaa guuranii fedhii isaanii malee ibiddatti oofani. Ansiifin immoo jechuun waan ati harkaa jirturraa haasa'u jira. Garuu ammaa miti haasa'e beekne. Amatoowwan dheeraa dura haasa'e dubbii tana tartiibumaan itti dhufaa jirre jechuudha. Tartiibumaan itti dhufaa jirra. Rakkoo agarree furmaanni akkami jennee wal gaafachuun ammoo waan nu bira jiraatu. Wal gaafachuudhaaf ammoo akka maastarassan jee afaan walii beeku. Dhugaa rabbiin isinii maan oggaan maastarassanii wajji wal qunname afaan Oromoo haareetti hin baradha. Afaanumaan haasawu kanaa haareetti ana na barsiise jechuudha. Okay. Oofaan wajji. Ijoollee duratti haadha abbaa ajjeessanii ni garta. Eebbata rabbi kiyya. Mootii kiyya gooftaa kiyya jabaa kiyya. Yaa rabbi rakkabiin furuu biyya keenyaa nu harka deebisiyo. Rabbi jedhee mul'isiyo. Waaqayyo. Rabbi koo nama jalaa kennee hoo. Yaa rabbi sitti magan gabrummaan isiniif geenuu jedhi. Yaa rabbi kabilisummaa teenya dura dhaabbatu bakkuma jirutti sammuu hidhi. Yaa rabbi balachuu bilisummaa teenya boruma nuugoni. Rabbi kiyya mootii kiyya gooftaa kiyya. Rabbi kiyya hoo. Biyya teenyaa nu harka deebisiyo. Nu waraanani. Teenyaa nu harka deebisiyo.
ilmaan oromoodhaaf jalatti gabroomsanii bulchuudhaaf sagantaa qabanii ni garta rabbii kiyya mootii kiyya gooftaa kiyya rabbii kiyya biyya baay'ee karaa biraatiin gaafa dhukkuba eersiitiin nama waraan ni yaadadha ni beeka. Amata diidam dura waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati dhukkuba eersii nama oromoo kana waraananii akka gartee jaarsi fuudhee jaarti geessee jaartiin fuutee jaarsa geessitee jechuun akka faffaca'u dhukkubni kun akka uummata kana keessa faca'u godhaa turan san hundaas keessatti dubbate nu hoogoo banaa san qofaa miti. Hidhanii laamsheessanii tumanii ajjeessanii lakkaatumaa fi ajjeechaan arraa miti kan nutti miila fuute jechuudha. Maalii fi miila nurraa fuudhuu diddee nurraa achi deemuu diddee jennee waggaa wal gaafannu sababaa Oromoon dayyuu soddomattuuf. Dayyuu soddomattu waggaan siin jedhu uummata gartee yoo as hoottu jetteen achi deemu yoo dhiisi jetteen godhu. Yoo godhu jetteen dhiisu yoo taa'i jetteen ka'u yoo ka'i jetteen taa'u uummata kana irra guddaan hundaas hin baanu. Istisnaa irraa godhaa oofuun irraachi baasaa oofuun bareedaadha. Uummata kana akkamitti of yaadachiisanii warra sammuun hadoodde warra sammuun isaanii amata 200 sakiraanummaa keessa jirtu akkamitti irraa oofan gaafi isiniin gaafadha. Naa deebisa. Gama rabbiitiin itti dhuftu irraa oofuu hin dandeessu gama kanaan itti dhuftu irraa oofuu hin dandeessu inumaatu gariin maqaa rabbiitiin gartee sadaqaadhaan uummata quncaasaa akka uummanni waliin gargaarre intala meewwan gabaabaa takkasii haa himu intala baatetti maallaqa itti murteessanii irraa fuudhan isin waan xiqqoodha yaa waan xiqqoo baatetti waan xiqqoo kafalti garuu namni humni 50 baatetti yoonii fi qarshii takka kafalee qarshii humni 50. Yoo doolaara tokko tokko kafalee doolaara 50 walii galee tanaaf haala kanaan suuta tuubboo uummatatti hidhatanii uummata kana maal gorsan beektaa isin gabroottan rabbii ciccimoodha ati amiira ja'anii amiira godhanta gariifaa ati amiira garee tanaati jabeessi uummata kana akka gartee jalaan baane. Siistama kanaan uummata jaaranii warri maqaa amantiitiis haala kanaan uummata elmachaa jira. Warri kaanis siyaasatti adda wal qoodee. Wal nyaachaa jira warri gartee walliftootaatis adda wal qoodee ganda gaddaan adda wal filee wal dura dhaabbachaa jira yoo viidiyoo ganda kanaa kun gadhiise ta ganda kaaniin laalamtu yoo kaan irra bareedaa ta'ellee haya asaa deebinu gaa hundi haala kanaan jiranii haala kamiini karaa tokko irratti deebina doomaalee hoggaan siin jedhu kan. Warri jiru an dubbii tana haasa'u illeen dhiisu warra jaartee ofii qullaa onlaayinii irra gadhiisu jechuudha. Oromo tanaa wajji akkamitti bilisummaa barbaadda mee isaa sii dhufti? Mee karaa mee sii dhufti bilisummaa naa himiree? Hin dhuftu gaa hin dhuftu dhugaa rabbii walitti himnaa maa wali kijibaa walla bilisummaan uummata kanaa wajji barbaadan hin jirtu jechuudha. Tanaafuu mataa keetii bilisoomii taayinsiin jaana deeroo haga gartee. Warri bilisummaa dhugaa barbaadu warri bilisummaa islaamaa barbaadu warri bilisummaa oromoo barbaadu oromoon bilisoomte taanaan wallahi islaamummaan fi hin xarrataati na amani. Wa illaa amata 200,000 ka akka irraa amata 500,000 ka akka irraa amata 1,500,000 ka akka irraa yoo addunyaan jiraatte asuma keessaa rabbii yoo jechaa wal akkanootti. Mee waan gabaabaa takkasiif haa godhu yaa namoota gartee jeena onnee qabdanii jiraa mi kaka saba kana bilisoomsuuf tattaaffii guddaa qabdan laal nuhoonsi daran saba kana bilisoomsuuf tattaaffii guddaa qabaachuu ture nuhoon si caala saba kana bilisoomsuudhaaf kaasita kiyya takkaan gurguranne sinjaabar nuhoon
fiduufin jiraadha qophii itti aantu keessatti. Kaasxaa kiyya takkaan gurguranne saba gartee dhaaba Oromootiifin kan nuu ture malee. Maaliif haa dhaabni Oromoo kun meeshaa itti guddatee gama maallaqaatiinis ta'e haatti wanni ta'u jechuufiin saba wanniif dhaabuu galchaa kan nuu ture malee takkaa kaasxaa kiyya hin gurguranne. Arraan tanoo lukkuu fi re'ee fa'aa qabatanii bira dhaqan sadaqaa footoof kaasan kunuunuu hodhaaf kanneen ilaala. Meen hoon nama waan akkanaa haqa godhatu rabbii jaa. Noo jechuun irras ilaa nama gartee mana caccabaa san keessa mana akkasii san keessa galu. Si galee Oromoon nama kana jechuudha. Oromoo fi lafaa yoo jette ilaa haga ammaa laal Oromoo totorre'eetiin hoon Oromoo dadhabee osoo Oromoo ju'u osoo saba koo ju'u tokkummaa osoo ju'u caccabee wali kun suuree mana taa'u jira. Sadaqaa lukkuu maallaqa fa'aa fudhatanii dhaqanii footoo bira ka'an hoo gargaarree ilaala. Uummata kanaa wajji inuma gartee bilisummaan hin dhuftu abadan na amane. Wallaahi ittiin isinii kakadha. Uummata kanaa wajjin bilisummaan barbaadin ati yaa kagartee jeenummaan si keessa guuttee kana wiliqwiliq si keessaa jettu if dura laalee dhiiraa deeroo. Jireenya kee osoo hedduu walitti qabadhu jireenya kee jiraadhu. Oromoon ati lafaatuuf hin jiru. Oromoo yoo amma dhibba shan osoo irra finati qaxiraa bultee lafaateef boruu hancufa sirrattu. Boruu hancufa aakii sirrattu. Tanaaf wanni Oromoo dheettee mataa shiikiif guutuuf hin jiru adeeru. Mee waan nu hoonjoo ammallee na wajji dhageeffadha. Ilaahii sitti maqan lamuu nutti deebisini. Rabbii kiyya mootii kiyya gooftaa kiyya. Rabbii kiyya mootii kiyya gooftaa kiyya. Gooftaa kiyya biyya teenyaa aduu harka deebisihoo. Waaw. Jechaatu natti xiqqaata. Waan hin jeebisuun beeku daawwattoota. Isinummaan gurra keessaniin dhagaa na wajjii oofa. Kafana irratti deebisi qullaan hundaabini. Yaa rabbi waaroo salphinaatiin qabritti nun galchini. Yaa rabbi bilisummaan uwwisii nutti hin callisini. Rabbii kiyya mootii kiyya gooftaa kiyya. Rabbi kiyya biyya teenyaa harka deebisihoo. Waaroo salphinaa dhaabbannee jirra. Tanu hongartee yaa rabbi nun dhaabin jee kadhate san nuti dhaabbannee jirra. Akkamiin dhaabbanne kufaatii guddoo fi caphinni guddaan. Oromoo irratti ta'e gaafame gaafa gartee Oromoon diinaan loluu dhuftee walitti afaan garagaltee wal afaan garagaltee wal nyaachuu jalqabde. Meeteen barbaade wala siyaasaa wala sheekan wala walliftoota wala uummata wallahi adda wal guuranii kana wal nyaachaa jiran.
Ati kana daawwachaa jiru ariifata keessaa shulluqjee jireenya kee jiraadhu adeeroo. Sii miti gootonni gurguddaan gartee akkasitti dhume san isaan biratti uumaan fakkaatu. Wallaahi dhugaa rabbiin isinii hima. Ammara dhaabbadhu ilaali khalaas murteessuu danda'e. Waliigallee tana qofaa miti wanni gartee artisti Nuhoo Goobanaadhaa je'e lakkaawamtee hin dhumtu dhiirti gaa duraa soytee dabarsitee fixxee bira kuttee nuti waan irra deddeebinuuf hin qabnu haala manzuumaatiinis jechuu ummata kana dhaamanii fixanii kutanii jiranii jechuu haala manzuumaatiinis manzuumaa daqiiqaa 8 takka yoo danda'amee irraatti dabalanneetiti. Yookaan qophii 2 darratti goona ammallee manzuumaa gartee artisti Nuhoo Goobanaa baase tana qofaa miti manzuumaa hisaaf hin qabne jechuudha. Manzuumaa dheertuu jira tanaas waliin riyaakti irra goona. Ani dhaamsi kiyya gabaaban namni tokkummaa jechaa ture akka gartee artisti Nuhoo Goobanaa kun dirreetti hafeetiti kunoo. Tuffatamee dhaqanii lukkuu fi hoolaa fa'aa qabatanii footoo qarrab godhaniif gadhiisan. Tanaaf bakka Nuhoo Goobanaa gahee geessu yoo geessees akkanatti kunoo booddeen teekkana taate. Ani wanni isin dhaamu tokkummaa jechaan ol ilaamee takka diigamaa laala. Diigamaa mee dhugaa rabbiin isinii maa nama diigamaa isinii jiru wayii gartanii. Diigamaa namuu kophaa dalagaddaafi jijjiiraa khalaas. Tokkummaa jee laamshaayee hafe noon. Tokkummaa jee boodarratti tuffatamee dubbachuu dadhabee akka inni jiru ni gartan. Oromoo tanaa fi tokkummaa jee kaasita isaa tokko guyya tokko gurgurate ni beeka. Guyya tokko. Oromoo taan amantiidhaan itti fayyadamanii tikka isiin gartee sabaaf hin dhaabbanne. Amantii islaamaatiin itti fayyadamanii ati qabrii ta'e qofa dalagadhu, marree ta'e qofa dalagadhu. Jechuun sammuu tana shii godhanii duuchan jechuudha. Akkamiin saba isaa gargaara? Ati alaa kullee haal yoo ni haasawina jenne haasawni haasawa dheeraadha. Yeroo nurraa fudhata qophii 2 gartee walaloo nuhu irratti riyaakti godhuutii waliin deebina.